Rabbi nun qaanyeessinii. Wanni nu cufaatuu qabnu dalagaa miti, sitrii isaati, sitrii bareedduu isaa san Rabbi nurraa hin kaasin. Yoo nurraa kaase bar lakkaa boo nama dura dhaabbatanii naguyumaa haasawan malee lakkaa kanneen yayyii mudawwara uffatti sin ja'a namni. Ee isii tana ikhlaasa wannummaan da'awaan teenya dhagayamuu diddee masgiida Rabbiin rahmata godheef khilaafni keessaa masgiida cufa jira ka Rabbiin rahmata godheef maaliif ni beeytanii bakka tanaafi bar. Keessaahuu ammaan tana lal namuutuu mobile qabdaa miti viidiyyoo xiqqoo takka waraabeetuma bar Facebook irratti post goonaan khalqiin cufaatuu jazaakumullahu kheer ustaadunaa jazaakumullahu kheer ja'aniin arraawulii ilmii hin qara'u ustaada ja'aniin moo kam haadha miskiin wallaa maa miskiin inni ustaada naan je'eef an ustaada hin ta'u bar obboleeyyan kiyya ulamaa'ii teenyaatuutu nuu mallatteessuu qabaa bar ustaada ni dandaha ee barataa kiyya anaa qaraasise Gurbaa kana yoon an du'ee walaa jiraadhe biyya biraa deemus inni ni dandaaha je'ee sheekkootiin teenya yaroo waraqaa nuu kannite malee warri social media ustaada nuun je'eef ustaada hin taanuun isiniin ja'a dhugaa walitti haa himnu obboleeyyan kiyya. Wa rabbiil kaaba hin taanu isaan yaroo sii kannan san booda warra social media maa live seenee arraba sitti hin banne sheekni ati wahayyuu kee beeku sii kannee jira kaa jaalowwan kiyya ikhlaasa sani fuula rabbiitiif wahayyuu hojjachuu. Faaruu namaatii fi maallaqa isaanii waa irraa arkachuu fi hunnooti akka ammaan tana namuu agarte gaa karaa gubbaa si qabee footoo wajji haa kanu yoo tana taate jaalowwan kiyya ka islaamaa ibidda jahannamiin isinin jaa wal iyaadu billaah anaa miti ka akkana jee ka akkana jee irra caalaa khalqiitii sallallahu aleyhi wa alihi wasallam gabaabsinee wal hadiidu fi sahih targhiib Ubayy ibn Ka'ab al Ansaariy irraa dhufe radiyallahu an man xalaba al ilma liyumaariya bihi al ulamaa ow liyujaariya bihi sufahaa ow yasrif anhu yasrif alayhi wujuha annaasi fahuwa fi nnaar nun ja'an ow kamaa qaala salawaatullaahi wasalaamu alayhi namni ilmii barate maaliif ulamaa'ii walii yaa'uuf jecha akkana jechuun maal jechu ulamaa'ii walii wal famluu jecha mee xiqqeenya akkami sheekkootii tiyya jalatti isaan adabaa fi naamusa na barsiisanii yeroon ilmii irraa baradhe ka'ee isaani duuluun beekumsa akkami obboleeyyan kiyya? Mee beekumsa akkami gaa? Ay adaba, naamusa, akhlaaqa cufa kana barsiise. Anaa kitaaba takka hin beekne hadiisa sahihaa fi da'iifa kana barsiise. Sheekkootii tiyya waliin akkamittiin wal falma jaalwan kiyya islaamaa? Hattaa yoo dogongoreen sin jaa bar. Wa rabbil kaaba ulamaa'ii teenyarraa naamusa dhaalle malee Haala ammaan tanaa addaatti na qaanfata an dubbachuullee hin qabu tana faa ani jaalowwan kiyya islaama yoo dogoggore akkamitti isa irratti dhadheeratta gaariin isaa dogoggora sanii miti yoo dilii dalayde irraa dhabamsiistii jahe imaamu dhahabiin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a ammaan tana garuu faallaa sheeka jala qaree isuma irratti dhadheerateetumaa'uu hawaasaa'uu isa irratti inqilaaba godhu eyna al adab Adabni, beekumsi ati qabdu yoo adaba ulamaa'ii wajji sin barsine maal faayidaa qaba? Qiraatii takkaa miti, qiraatii kun kudha takkaa humaa hin qaban. Adabni san eessa jira? Namni ulamaa'ii waliin wal falmuuf jecha beekumsa qara'e, ow liyumaariya bihi sufa'aa, yookaa warra ayliin isaanii laafuu taate, isaan wajji gartee beekumsa isaa, calloomina isaa garsiisuuf yoo isaan waliin wal falme, yookaanuu gurbaan kun beekaadhaa akka ja'aniiniin, fuullan ilmaan namaa gama isatti garagalchuudhaaf namni qara'e fahuwa inni sun inni sun finnaar ibidda keessatti haadhaa jee wal iyaadu billaah qaamowwan keenya rabbiin ibidda jahannam irratti haraam haa godhu eeganaa jaalowwan kiyya eega waan shanan tana naa qabattan maaltu barbaachisanii beeytanii ee xiqqoo tasgabbaa'u ee harkadhee jedhu miti ee xiqqoo tasgabbaa'u tasgabbooyneetiti Ammaas wannummaan qaraane tun nuu galuu qabdi jaalowwan kiyya ka islaamaa. Ammaan tana, laa abshir. Fakkeenya biraati itti finnaa yoo jenne khuxubaa biraatituutu nu banama. San keessaa takka, wallaahi ammaan tana mana gaaddisaa yeroo dhufnu qanaata sunnaa takka laalu jirru achirrattillee hadiisa tana dhagey. Gabaabsinee wal hadiisu muttafaqun aleyhi Abii Sa'iidin al-Khudrii irraa dhufte radiyallahu anhu nuu galuu hin jenne fahmii shari'aa tana qabaachuudha. Allaamatu Ibnul Qayyimiin maal je'e seetan rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a ummata shii'aa, ummata khawaarijaa, marji'aa kannee warruma ahlul bida'aa ja'ame cufaatu bida'aa isaanii keessatti wanni isaan buuse muraada Rabbiitii fi muraada Rasuulaa salawaatullaahi wasalaamu aleyhi waan isaaniif hin galleefii je'e jaalowwan kiyya islaamaa ilmii qara'uu qofa odoon tahini ilmiin qaraane san nuu galuu qabdi maaliif ni beeytanii waan dhugaa dubbatteetiti dogoggoruu maltaan isiniin ja'a. San keessaa hadiisa muttafaqun aleyhi Abii Sa'iidin irraa ka dhufe hin jenne? Radiyallahu anhu gaafa takka laal Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam jara babbareedoo saniin maal jeen? Allaahaan olaanaa ta'e jalla jalaalu gabricha isaa tokko addunyaa tana ii quufana isii ballina isii filattamu ana bira dhufuu filattaa je'eeti gabricha tokko filachiisee je. Yeroo kana Abii Bakrin Siddiiqiin radiyallahu anhu gabrichinis waan Rabbi bira jiru filatee jennaan Abii Bakrin Siddiiqiin radiyallahu anhu ni booye. Yeroo kana Abaa Sa'iid Al-Khudriin radiyallahu anhu maal je'e? Hay manguddicha kana maaltu isa boochisaa? Yoo Rabbiin gabricha tokkoo fi addunyaa fi ana bira dhufuu feeta je'eenii gabrichi san aakhiraa filate maaliif manguddoon tun boochii yeroo je'u lakkaa xiqqo booda gabrichi san jaalawwan kiyya ka islaamaa huwa rasuulullaahi sallallahu aleyhi wa alihi wasallam ergamaa Rabbiitii salawaatu Rabbii wa salaamu aleyhi. Yeroo kana Abii Sa'iidin Al-Khudriin maal je'e radiyallahu anhu? Abbaan Bakri irra beekaa keenya ture. Muraada Rasuulaa sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam jara gurguddaan san odoo jiruu eenyuutu beeke? Abaa Bakri qofaatuutu beekeen isiniin ja'a. Yoo tana qofa ni finna jenne hin dhaabbattuu jaalowwan kiyya. Ilmii eega qaraane nuu galuu qabdi. Yoo nuuf hin galle daara hawaasa kana nagaya keessa ka jiru kana isaanirra shubhaa finnee ummata nagayaan jiraachuu jiru kana isaanirra balleessina. Tanaafin nuun je'e jaalowwan kiyya ka islaamaa tasgabbaa'u eega nuu galte ammoo dhaabbannee da'waa godhu yeroo san hoggu dhibba takkaa miti si arrabsuu miti waan fadhe isin haa ja'an asiinii miti jaalowwan kiyya asiin isin haa qalaniin isiniin ja'a hin deebi'inaan isiniin ja'a ana asii achi sheekhun alfaadil akkam jetta laataan maal jette isa ni geessi boo walitti ni fachisnu boo akkam jetta boo xiqqootu hafe eesh xiqqoo hafe jetta Ma ma Aya aya onnooti ilaal takka asumatti fide hoo sheekna keessan. Awo sheekni nan hifanne boo rabbiitu jira hoo. Awo aya ilaal haa dhiisnu tana asuma dhiisneetiti waa'ee sadaqaa takka himaa jaan nama miskiinaatuutu jira isaan kanaaf haa dhaabbannu jaan. Awo isin warri qeerroo ni jirtani? Jirtu? Lammiin lammiif gaachanaami warra yatiima ta'e.